Abshir yaa nama miidhame. Yaa nama miidhame, humaa hin yaaddawinii, gammadi. Gammadi, kasi gammachiise ergamaa Rabbiiti sallallahu alayhi wasallam. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: اثنان يعجلهما الله في الدنيا قبل الآخرة، الظلم وعقوق الوالدين. رسول ربي صلى الله عليه وسلم maal ja'a؟ اثنان، waan lama، يعجلهما الله في الدنيا، Rabbi addunyatti namaa jarjarsa aakhiraa duratti. الظلم، nama zallamu, nama miidhu، وعقوق الوالدين، haadhaa fi abbatti hammaachuu. Waan lamaan kana Rabbiin duna addunyatti namaa jarjarsee aakhirattis nama jalaa hin haftu. Seenaa ajaa'ibaa gurbaadha. Aasaa qurxummii alloolu tokkootu ture. Bikka baharaa dhaqeeti yeroo hundaahu ilmaan isaatii fi mana isaatiif bahara kanarra kalluuna alloola jechuudha. Guyyaa tokko ganamaan bahee yeroodha kalluuna kana alloolu, Rabbi subhaanahu wa ta'ala kalluuna guddaa tokko isa qunnamsiise. Yeroo baasu kalluuna guddaa. Yeroo kana gurbaan kun akkaan gammade. Rizqii guddoo Rabbi na qunnamsiise, ammaan gana isii tana gurguree ilmaan kiyyaa fi warra kiyyallee waan bareedaa nyaachisa jedhe jechuudha. Akkuma inni kalluuna kana qabatee kara manaa isaa deemu, zaalimni duratti bahe jechuudha. Abbaan humnaa ka humna qabu isa duratti bahe, waan qabdu kana fidi jeen. Aboo, na dhiisi, Rabbi sodaadhu. Ani waan tana ganaa ammaan harkadhe, isii tana qoonqoo tiyyaa fi qoonqoo ilmaan kiyyaatii naa dhiisi jeen. Yeroo kana abbaan humnaa ulee harkaa qaba. Ulee qabu kanaan mataa keessa isa dhawe. Yeroo mataa keessa isa dhawe, achuman lafa kufe. Gurbaan kalluuna isaa kana fuudhe jechuudha. Fuudhee yeroo garagalee deemu, gurbaan lafa kufe kuni, miidhame kuni, ijuma isaa gama Rabbi ol qabe. Yaa Rab, yaa Rabbi, anaa dadhabaa nama dandeeytii qabu nama narra jabaa na fidde. Yaa Rabbi, wallaahi ani haqa kiyya ammaan tanaan barbaada, duniyaa irratti naa kafali jeen. Yaa Rabbi, ani dadhabaadha, dandeeytiin qabu, nama dandeeytii qabu natti ajajje. Yaa Rabbi, ammaan tana, yaa Rabbi, irraa naa baase haqa kiyya jeen. Gurbaan kuni kalluuna kana fuudhee mana isatti gale. Yeroo mana galu, kalluunni alloolame kuni harka isaaniitii bahee gurbaa kana harkarra ciniine. Mee laal dubbi. Harkarra ciniine, ciniinnaa xiqqoo takka kalluunnummaan. Yeroo kana harki kuni isa dhukkube, akkaan balbale haakima dhaqe. Yeroo haakima dhaqu, doktorri ilaaleetuma, qubni kee kuni yoo ammaan tana sirraa hin murin, dhukkubni kun harka guututti dabra jeen. Yeroo kana narraa muraa jeen, achuma quba san irraa muran. Dhukkubni kuni harkatti dabre, shanachatti. Shanachi akkaan isa dhukkube. Haakima gizee dhaqu, yoo shanacha asis sirraa murree malee dhukkubni ol dabra jedhanii. Asitti irraa muran. Harka xiqqoo ture, asiin dhukkubni itti ida'ame, ilaalaan itti jabaatte. Haakima gizee dhaqu, yoo asiin murree malee dhukkubni ol dabara, qaama si balleessa jedhanii. Ammas muran harka asitti. Dhukkubni isan dhiifne, ol dabre asitti harka muran. Yeroo kana Rabbii isaa yaadate gurbaan kun. Gama Rabbii kiyyaa deebi'uun qaba je'ee ibaadaa eegale, Rabbii isaa kadhachuu eegale. Kan nama miilee kuni beeku. Yaa Rabbi je'ee gama Rabbii tawbaa dhugaa san deebi'e. Yeroo kana osoo haakima irraa deemuu muka takka jala gachiise. Muka jala akkuma gachiisetti, lallabaa tokko ka isatti lallabu dhage. Maal ka ja'uun? Yaa namana, ilaa yoomii harki kee sirraa cicciramaa miti? Nama amma dura miite san bira dhaqiitti araarama gaafadhu jee. Wallaahi gurbaan kun ni ka'e, gara nama isa miidhe karaa ganda san dhaqee nama miidhe san barbaade. Yeroo laalu gurbaan san bikkuma sanii waa dalagate. Sanii maal jeen? Lafa kufee, "Rabbii kee sodaadhu, hunnoo wanni ani gaafa si miidhe ilaa haddii kanaa naggee jira, Rabbii jee dhiifama naa godhi" jeen. Harki asitti muramaa bara. Akkasitti yeroo laalee dandeettii Rabbiitis gurbaa kanarratti arke, "Wallaahi amma ofii sii godheetiin jira" jee. "Ofii sii godheetiin jira, deem" jeen. Wallaahi, ja'a gurbaan, yeroo inni ofii sii godhe jee dhukkubni narraa dhaabbate jedha. لقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: إن الله يعجل نجرجر سجئ. أما سمعت قول المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي يقول: دعوة المظلوم يرفعها الله فوق الغمام ويقول لها: وعزتي وجلالي لأنصرنك ولو بعد حين؟ Du'aa'ii nama miidhamee Rabbi subhaanahu wa ta'aala gara samii ol fuudhaa bar. Miidhamtee Rabbitti harka ol qabnaan du'aa'ii tana ol fuudha gara samii. Maal ja'aan Rabbi? "Wacizzati", jabeenya kiyyaaniin sii kakadha yaa du'aa'ii, guddina kiyyaaniin sii kakadha yaa du'aa'ii, wallaahi an atiifin tumsa ja'aan Rabbal Izza wal Jalaal. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam nama miidhame, muslimaa miti kaafira, nama fadhe yoo tahe du'aa'iin isaanii qeebalamaa beeku. Obboleessa kiyya, namni kun kaafira jettee yoo miite, wallaahi Rabbi sirraa baasa. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: دعوة المظلوم مستجابة وإن كان كافرا فكفره على نفسه. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. دعاء نما ميدامه eebalamtu yoo kaafira ta'e je. Kaafira mas'alaa miti, waan fedhe haa rarraafatu, kaafira yoo ta'e du'aa'iin isaa qeebalamtu. كفره على نفسه, kaafirummaan isaa lubbuu isaatii fi du'aa'iin nama miidhamee ni qeebalamti. Idan yaa nama miidhamee, abshir, du'aa'ii qeebalamtu qabda. Yaa nama miidhame, du'aa'ii qeebalamtu qabda, abshir, humaan sodaatin, humaan yaaddawin. Rabbi subhaanahu wa ta'aala zaalima meeqa balleeyse ammaan dura? Meeqa warra nama miidhuu ture meeqa balleeyse Rabbi subhaanahu wa ta'aala? Ayna Fir'awn wa ayna Haamaan? Fir'awn eeysa jira mee amma? هامان eeysa jira? وأين التابعون لهم بالغي والطغيان؟ Warri isa hordofe jal'ina keeysatti eeysa jiran? Warri nama miidhuu ture san eeysa jira amma? وذكرهم في الورى طغيا وبغيانا. Yoo seenaa isaanii dubbifte, seenaa isaanii keeysatti zulmii malee warran arkine, warra nama miidhuu fi nama ajjeesuun beekame amma eeysa jiran? Eeysa jiran? هل أبقى الموت ذا عز لعزته؟ Saduuti tun jabaa jabeenya isaatiif dhiiftee jirti? Kana malee joo meeqaa kuti jabeenya isaatiif duutii dhiistee jirti? لا والذي خلق الأكوان من عدم فالكل يفنى لا إنس ولا جان. والله isa dachii fi samii dhabamarraa uume sani kakannaa, hundinuu du'a, jinni fi insii tokko nafu jechuudha. Zulmin zulumaatun yawma alqiyaama, dukkana guyyaa qiyaamaadha. Yaa nama miidhamtee, du'aa'ii qabda, Rabbi biraa subhaanahu wa ta'aala du'aa'ii sii qeebalamtu qabda jechuudha.